Lubbiyyee Deemtaa maal sogoradhu aartan walitti. jala hin aarin. Arafaat. Jaartii qabaa deemu lama si haa godhatu. Arafaat. Arafaat. Aarin ishee. Wallaahi hin aarin lubbiyyee. Lubbiyyee. Guys, namni kun waa 900 Arafaa sagaleen kee hin dhagahamtu. Gubatee follow na godhaame. Ah. Oromoo follow nu godhaa dhuguma. Qaamee bu'aa isiniif follow haasawaan isaa. Follow Yaa namni godhaa kana gadi qabaamu. Bu'imee nurraa gadi. Naarin khayrumaa fi Jazbaa. Jazbaa. Akkuma lubbiyyaati nagaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Carraa walii kan haasaa ammaas. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Arafa akkam nagaa fayyaa jirtu warra manaati wajji. Nagaa alhamdulillah. Hin aarin lubbuu miira keessaa bahe. Hin aarre. Okay, waan biraa. Haasawaa namni biraa kan yaada qabdan. Yaada gasti argachuu jirtan. Lubbiyyee aariin miira keessaa bahe lubbuu siin jenna waan biraa siin hin jennuuti. Lubbiyyee Ammallee yaada ofuma biraa hin qabnu yoo deebisee ati aartanitti hin tolu yaada siin biraatiin jenna wallaahi lubbuu lubbiyyee. hin aarin Hin aarin ishee biyya namaa keessa jirta. sirraa Fatii ijoollolinii bilis waltaa hiyya wal waraan bareedan jettan san kara takka mo'amuun ni jirti. Kara lama akkamitti mo'aman isin isinitti hin dhagahamu kashallee hojii jiraatti hojii jiruu teenya yoo feetan maal na moosisinaa kara takka. Giiftii ammaa kana tattan ammaa guwaa san kannina. Lolli akka waa fide agartee. Abbaa amma darbitan ammaa guwaa san darbinaa waa hunda waan amma goottan ammaa guusun godhina. Naaf inni walii sun lallu nagaan addayaan. Angaruu fatii dhugatti wal lolinna dhugatti. Kam inni kuma gabbeessanitti adeemu jiruuti isaan jiraata jiru isaa jiraata. Galatoome fatii. Wanti naa kan illee jirtu anaaf ilaal. Wantatu wanta hin taane. Giiftii namni sii kanne san giiftii amma nama naa kan sani hogguu anaaf inni taphannu san maanuun kannina. Tara tokko mo'amuu ni jirti lama mo'amuu ni jirti tara sadi moo tara lama fayyaan mo'amee barreessi akkami isin xiqqashollee isin wanta hin jiru isin hin garramu. Maalaa godhu. Fatiin maarree fatii jaarsa godhadhaa deemaa fatii na jala jiraama kunonni safaattan isaa. Kootu seeni ammoo. Salaam alaikum. Niitoorkiin na baaseera. Waalaikum salaam. Akkam rafoo? Jirtaa? Nagaami? Akkamati? Alhamdulillah rabbil alamin. Oolmaan akkam? Eh. Maal taate nagumaami akkam oolmaan akkam? Fayyaa jir fayyaa jirtaa? Bareeda wallahi galata rabbii kan hin akkamati. Akkamati? Ani nagaa wallaahi alhamdulillah akkamati fayyaan? Alhamdulillah rabbil alamin duraan dursee. Bishaan nana baas ture ofumaa dhudda. Na beekamoo sin beeka. Eessaati? Warra eessaati? Ani warra Arsii kan. Arsii keessa. Arsii gara Shaashamanni kan. Bultii ijaarrattee jirta moo gana ijaarta? Ganaa karaa irra jira inni ijaarannee agas illaa. Inshallah rabbi si haa ijaaru. Amiin amiin. Haa ta'u warra eessaati? Warra Harargeeti. Bultii ijaarratteerta mul'ata. Jaaladhee jira yaa. Maashaallah haadha ijoolleeti. Niyaan fakkaattu. Mucattii ma xiqqoo fakkaatta ofii. Mucattiin hin dhaltu. Jechaan xiqqoo fakkaatta umriin kee yoo si ilaalu achi. Keenyatti hin heerume sanii. Okay maashaallah ilmoon baay'ee qabda meeqa nama uummata akka qabdu. Amma hedduu miti. Yaani yoo xiqqaate ilmoon jirtu. Rabbi si haa kennu. Rabbi si haa guddisu maashaallah. Abbaan manaa keessa jira. Itoophiyaa. Maashaallah. Waan si argina fakkaatee akkana. Wallaahi. Wallaahi. Dhugaa wal arguun. Eh? Miidiyaa kanarra wal arguun nu dhugaa. Ee wal arguun oolu fuulli keenya haarawaa miti bar. Fuulli keenya haarawaa miti maashaallah. Hin bareedda immoo. Warra eessaati naan jette hin bareedde. Waraara argite. Kanaafuu bareedda akkas. Maariyaamin rakkisa. Isaan isi. Isii bar intinii biraan qabdu isinii galee waan isinii himu. Saayitii biraatti akka isin fudhattan sanii miti. Miskiina saayitiin isii maaf moo'ama maaf na moo'ee waan jedhu malee. Waan nama hubatuun bareeda beekaa. Innaa? Namaan dubbisee dhibama. Okay, maa wal barnoota irraa jidduun ka'uun kun illee akka aadaa keenyaatti. Sirrii miti. Namaan adda. Aadaa keenyaatti keessumaa yoo namaan haasayan haasawa san seeraan haasawanii deemu. Ishee dhiifama. Dhiifama raafi. Moodeela moo akkam maa istaayiliin keellee akkas fakkaatti. Moodeela jechuun maali sila ammas irraa dhageenya. Istaayiliin kee warra faashinii mul'isan kanneen fakkaatti. Maashaallah. Wallah. Wallah. Guyyaa biraa waliin walaa barru siin jedhaan illee magaalaa amma galee daddabaa jira beektaa? Okay. Okay, okay. Rakkoon qabu guyyaa biraa walaa barru jettee. Maa wal barre yaar? Wal barre yaar? Achirraa. Guyyaa biraa akkam wayyu. Rakkoon qabu akkuma sitti tola. Ati nagaa mii ofii? Danda'e. Okay, okay, okay. Obsa. Ha? Nagaya nagayaan butu. Obsaan aannan goromsaa dhuga. Akkam biree haadha maa hin bobboonin hagaa. Wal barnoonni maali? Akkana kanama godhu. Wal jedhi. Ha? Wal jedhi. Akkam wal jedhe jechaan maali? Wal ta'e. Wal jedhe jechaan maa wal beenna moo akkam? Ol ka'e fati. Eh? Kasongo yeye. Maal taatan nagaa miti? Eenyu siin jedhan maqaa kee eenyu naan jette sa? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Okay. Takkitti qabumaa. Takkitti akka kumaa okay. Chokoleetti. Galatu. Wal jedhi. Yaa? Wal jedhi. Wal beennaa wal jeen kun naan galle. Ishii wal beeku baanu deemu kan obboleessa maa. Waan aarti fakkaatta lakki ani fuula akkana kana fuulli kee aarii fakkaata maa nagumaa miti. Fati. Yaa? Wal jedhi. Deem silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Fati silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Adabbiin ka maalitti? Adabbii miti waan taatee gosa simatee. Adabbiin ka maalitti silkii achi kaadhuun? Hin kaayyatu. Silkii hin kaawwadhu silkiin harka kiyya irra jira na fakkaata akkam? Wallaahi jedhu. Wallaahi silkiin harka kiyya irra jira. Wal barataa irra na fakkaata walitti haasa'aa irra si'a wal kaawwadhu of ol ka'iin maali? Hin kaadheette. Maal jette beektaa Oromoon reefuun tana takkaa asirra dhuftee waan jette beektaa? Oromoo sindistu. Maa dirqama yoo naaf itti walalle Oromoon maal na goote? Obboleettii akiraa maaltu waliin nu geessa naafati ati obboleettii an obboleessa karaa walitti hin qotannu garaa riskii kenna garagara ati yoo dalagattee guddatte na guddista ani yoo guddadhe si guddisa wanni waliin nu gahu wal qabannee guddachuu malee maaltu waliin nu buuse anaafati. Obbolummaa sanitti osoo jiraachuun barbaadu. Maal rakkoo qaba obbolummaa warra dhiyoo ati rakkatti si bira dhaabadhaa waan rakkatti na bira dhaabadha. Bakka maaliif ka jettu ta'e dirqama ani sitti yaa'uu hin danda'u. Ta'amuu danda'u. Natti aaruu dandeetta aarii kan keessi hiika kaan maal rakkoo qaba obboleetti tiyya. Guys, guys, aaruu danda'u. Isaan isin fatii fatii akkas waltaanii maaltu fide? Normaali normaalidha. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u beekta Oromiyaa keenya. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u namaanillee hin marra'amu ofumatti deema na beekta. Namaanillee hin deemu. Of beeka waan ta'eef waan namni naan jedheen hin socho'u. Waan namni naan jedheen hin deemu sii galee. Of tahee jiraadhaa. Of tahee deemaa. Of tahee dalagadhaa. Alhamdulillah fayyaa guutuu qabu. Kana waan ta'eef Namayyuu ofuma taha garuu jechuun ani waan hunda niin beeka sii galee namni waan hunda nama tokko sii galee haa ilma ta'u namaa Mustafa. fatii Akkin jedhe akkin jedhe salaam alaikum salaam alaikum salaam alaikum garuu Oromootu waliin nu fiduu malee waan nu assalaamu alaikum maaliif ka jettu fatee assalaamu alaikum biyyoo wanta kana dhageettaa biyyoo Salaam naan alaikum. jireenya baleessaan ani Arafaat guddaadha. Arafaat Toofiq wanta kana dhagaye Oi Arafaat Toofiq wayyee Arafaatiyyee yee naan hin jeen guys walaa qaban wayiifan siin jee Arafaatiyyee naan hin jeenan እሺ ማንሽ maqaan kee Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq ወጥ ከረቢ sukkaarri kayaadha Oromoo beekaa fi isiin mo'amuu isii kana akkana isii godhaara beekaaf ittiin ka'ina hin arrabsina amma waan jedhinaani. Wallaahi natsaadha miskiina garaa isii homaan qabatu. Nama beektan nama beekuura nama beekaa. Isin galee anaa isiidhaaf maal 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 ani rabbii kiyyarraa malee namarraa miti. Kan waan wayii eeggatu isin galee kana waan ta'eef anaa miti ana rabbii isiidhaaf sababa godhe malee anuma takka isin goone. Sababa rabbi anaaf isii godhe. Anaallee nama biraa rabbi sababa. Lubbuyyee Wayyee. Firaanki si godhu jira lubbuun waan si jaaladha. Hin beekaa ani sitti hin aaru. Uummata isin ibsaa jira. Dhageessanii dhugaa isaa geemta badhaa dhugaa keeti. Kanaafuu saayilii biraatitti nama beektan irra deddeebi'ee waan isin himu nama beekuu irra namaaf beekaa. Ishii nama beekuun hin danda'amu. Nama beekuu irra namaaf beekuudha wanni guddaan. Ekeleen na beekaa osoo hin taane ekeleen na beekaadha. Namni gariin kan uffatee deemu hundi qabeenya qaban seenaa. Kan wayaa irra wayaa akka gaarii uffatee sosocho'uu labsuu እንደፈለገ መንቀሳቀስ ሁሉ ያለው እንዳይመስላችሁ keessi isaa madaala. Kana waan ta'eef yaan ሰው በሩቅ አይተን namni kun nama akkanaati banne qabeenya qaba itti dhiyaadhaa laala nama tokko እስከ መጨረሻው gadi fageenya Maal joo jirtu? kana booda beeksanii. Kana waan ta'eef nama haalaalaan madaalina. Jechaan illee madaalina. Dura namni ebaluun kun badduudha gaafa isin hin jedhan ati badduudha hin jedhiniin dhaqiiti badoo masaa itti dhiyaadhu laalli waliin jiraadhu itti argi keessa isaa beeku. Oo Lubbuu sana jaalattaa barate si gaal goota malee. Eegaa atis sigaal gootaa barnaa galaa. Fakkii fayyadala kana piraanki si godhu jira. Ani namoo miti asoo na ajjeesteeyu hin dasna ja'a. Kana oofti xaabiyaan kalaqaleen olaa qaban. Ati jiruuti yaa bara. Jiruuti yaa ifa amma kampaniin hoyoon jira ani immoo Niitoorkii namoonni taa'aa jira. Niitoorkiin kun sirrii oofaan jirtu. Sirrii oofaan jirtu dubbiyyee olaa qaban. Ati fayyaa. Kasongo yeye Dr. Dr. Ifnaan. Bro. Lubbuyyee? Lubbuyyee? Elu. Walla walla geenna walaa kabajnu. Sagaleen hin dhaga'amu? Walaa kabajnu. Walaa kabajnu. Yee. Dubbii. Wayye. Nagaami. Fayyaa. Jira alhamdulillah. Akkamitti? Hin badde. Jira wallahi hin badne biizii bar. Bareedaa fi. Hmm? Bareedaa fi. Oo bareedduu. Akkamitti? Nagee alhamdulillah. Hangam takka rifatte guys? Eenyu rifata? Hin rifanne? Hin rifatu because namni yeroo ammaa kan waliin nama ijaaru osoo hin taane 75% kan gargar nama baasu, kan gaarii waliin fedhu osoo hin taane kan gaarii gargar baasuu deemu waan ta'eef ani hin rifadhu. Maaliif rifadha? Akaayii baay'ata. Akaayii gammachiisuuf Oromoon hundi odoo walii galee nama jidduu namaa seenee kutaaf kutaa walitti aarsu kana dhiisee osoo kaawwan waliin jaalatee yoo waliin jaalatee yoo waliin jaalatee yoona eessa ka waliin jaalatee yoona eessa ka